African kennin okay jirra alle nyalle no warra follow fi mallaka African kennin jirra shi jirra gonni goto okay no rabaron safratan alla chade alle do aviet gashile tane ga tani no ni African kennin shi arka kennin af male arkan kennin shi kennin chibna okay kennin chibna enya kono no mallaka follow tina manuga namumma ke jetti male shi doje amalle ni mambufanne doce alachu sindu bisandu beshi jirto mti ani mo malte yor mo ma ko tinga buga mal godan tinga made male okay razi wala jirata ni anjra fata bal sibu biftu ye wali jetami makanke jirta na gafeti dalaga welcome jira tapshir ka plingo da ne bara mana tashi baral mina ka gari ne afshi alamitu ayu mata akam ne tuna gari sani oromo ko fayyan ne mi afa ko dagi tan mi oromo ta tan ashama ki fo ne kam na gari sani rikerti ko dashi alachu enna ale gonni jamar badaji sabar badashi mallaka abjede tiktok ibjede kan kennu nama sinarra sigale nama sintu namumma sa to hitta manishi ini kono bade kana fino fimbona baran kana man niti ko kayero barayo kampe kana fa bashi take sangalu gotum ma ko tishiber wallahi afasu ko mali wallahi ejegnalich uftura barum sabrat okay garu fade noromo dirate obrarapte jur dirate ni yoro razanto an mol magasi ke sangawan irami tiyo nam sinanje dananje di nambaka wallahi yo nam sinanje dari nambaka da janto ko yoron siar gunam boya ete anu gonya te bosa video nam gede daga kopling goda video nam gede sodo daga kopling goda video sana mujawi na uje dum jamu biye kenya wisa gare sani barida sani fani mista it kenu da detin dalage video sana daga dala video amma dalage waiti udah chalo shi akan tinggal nemu terbe to ke to ko dibana ga shi badani na hari wallahi azur thank you so much wallahi o man kan briba de use ko mari bana ga shi to de ya da baran terbe to ke to ko dibamo sai sinoro mo to mo wallahi su wara de jallat wara uftu jallat chul wallahi na mari di wallahi ani la gar fan jur mani na hami jan male to be ko mari bala mo na ga shi to de ya da idaw balle sa folo goda de ko wara na jallat bichiti wari kan mo bazano mangado dani warna jaltum kitim ko lo gada kuma ribana ga shugab dani badal jalo shi boy de resin de bisul fes silaman ni ko ma hui ababo ira kame ma fi jere sil awana kisi kan jallu abban barana ta tanu kuma na ta male shi do ce akasi wadaci wallo Allah chodel alin akanti kan ko kana de hidare mane ke rotti bana de bazoi wal bana ga shuka tani to thank you so much kana to ma shi oromo ayos mal go tani yo ala umnati ko to fitinga buke na marke ke numi akasi wadaci wallo ala ke obade silmana ma to ali tafa akasi do ce kono rubu holo sigo dera rakon go galatuma isaati kana ramne amalle o rafta jere silal bi singaru ramne wallahi challenge ki yetti debi la challenge ki debi wala to lokai akaso doce na jira da sinin ka baja sinin jalada akanti ko banamo yang ada ka kontini bari kuma shanta mara ture uyal bat kuma bana ga thank you so much ni ma kanti bere malla ka jere ka kenumti kala tuma yo sini fasifau bila fa sini jenne jara kala tuma ke warya mara on mo mai getan duro akasu doce sin jalla sin ka baja jira da sanyin nugusu ma ni amalle ki do ga raga do humbu nu alkan kenni no nuti nutuma betani mi enya no baka akisiba to ko parte na afrika ken nuro duro farsi to fi madari dari yo wane alka kenni te sammo ke ti mariya do mo sammo ke nyam bulan tevi man mar sama ba ke
Gaadhi. Jechi nama waan goone akkuma sagalee amma sirbarratti sirbisanii viidiyoo sana ilaalaa isiniin jedha galatoomaa ishee. Warri nu gasheettan immoo asumatti na dhaggeeffadhaa isin dubbisuu nu ta'eeti gashanii maal fuutu galtanii. Maal argetti silee yeroo kun. Akkas iddoochi nagaa hojii jirtanii. Koppili godhaas kubaadha lafoo koppili ishee godhaa ishee achi booddee ida'uu walleessaa achi booddee maal gootan nambara mana taatan ishee. Akkan kala kanaa nambara manaa ta'uu di keessan nambara manaa yeroo na argitan maal akka sashattanii kolfitanii mina naachuun ogin ni kooddaachaallo siifan inni ajjirta inni keessanii isin dubbisuuf jirtanii nagaheessanii eessa nan tume amantiin keenya jala darbee xiqqishuu oonateetti badaa achi. Amma sarratanya uummachuun qaba beekara isinii kennee sarratanya kun namni ta'uu feetan lakkoofsa tokko barreeffadhaa okee namni sarratanya kun ta'uu feetan nama sarratanya kun ta'uu fedhu shi beekara lakkoofsa tokko barreeffadhaa sarratanya keessiitiin ta'a yeroo itti gasti irra dhuftu namni jettu quftuu nanyi qophaate hundee lakkoofsa tokko barreeffadhaa jechuudha yeroo dhufu diina koo waan hin taane sodat goota waan diina koo ta'e sodat diinuma bakka ilaallee irra hanga geenyuuf agarree irra okee. Nama hunda kanaare nama hunda kana sarratanya kun ta'uu deemtanii dalagaa manaa minaan daladdanii warra nama hunda kana moo naanillaahi wallaahi anasiita nama hunda kana miti kaalaa nama hunda kana miti dalagaa mana keessaa wayii miti yeroo addoochi illaa isa kana miti miti. Kalanchi menori kayak nu caffar me isini caffar wala kota caffara sirriitti diippaatiin hubtamee natti kenname iddoo jeddoon dhufe okee isini caffara shi abshira ol bira jirraadhi jirra hunda baachaa bullee barii argu sila maali akkuma ittiin qabadde akkamitti argattu sin faamilii kun dubbisaa marra taa'ee maali sila argachuudhaan balaa buustan sila maal sammuu jira gaa kuftuu naati maalirra barbaaddan umuree kun gadooyyo asuma gottaatti nambara manaa nuti asumatti nu dhaggeeffadhamaa mana bantanii argadhuma lakkoofsa dhidha lebelis hin baattu kun faayidaa isin hin qabu nambara manaa taa'u hundi keessanuu